Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Obboleewwan hordoftoota miidiyaa Gaaddisa Islaamaa, Insha Allah guyyaa arraa seenaa bareedaa tokkoon isinii dhufe. Mufaaja'atun ajiiba jedha. Taatee dinqii, taatee addaati. Taateen tun guyya tokko ummata salafaarraa, ummata dabrerraa maqaan isaa Nu'maan ibn Thaabit jedhama. Yawma min al-ayyaam osoo imala karaarra deemaa jiruu, karaa dheeraa deemaa jiruu ishtadda bihi al-juu' beelti isatti jabaatte. Gaafa beelaan rakkatee akka tahu dhabe wa madda basarahu fi shajar ija isaa mukkeen keeysa achi gad lakkisee laale. Yeroo laalu ra'a bilbaciidi tuffaaha aappilii wayii ka nyaadhamu tokko halaalatti arke. Waan beelti itti jirtuuf qochumaan isaa waan wal rigaa jiruuf dhaqee aappilii san kutatee irra hangushe. Hogguu walakkaan gahee tadhakkar yaadate. Cinqaa beelaa san hunda irraanfatee waaniin haraamiin dhandhamaa jira, waan haraamiin nyaachaa jira jechuu beeke. Gaafa kana eega san hangushee booda itti aansee bishaan tokkotu naannoo sanitti argama, bishaan san dhugutti seene. Dhuynaan eega waan haraam tahuu baree booda abadan ooyruu tana keessaa hin bahu, abbaa ooyruu tanaa barbaadeetiin dhiifama gaafadha jee abbaa ooyruu barbaadu seene. Gaafa barbaadee dhaqee goojoo takka hulaa irra dhadha'u abbaan ooyruu itti gabbahe. Yeroo itti gabbahu maal hajamte jedheen. Ani imala karaa deemu ture, beelti na jabaattee dheebuun na jabaattee ooyruu tantee keessaa appilii fudhadhee hangushee bishaan tokkos irratti dhugee haraam tahuu yaadadhe dhiifama sirra barbaaduufi je'een. Abbaan ooyruu tanaatis akkana je'ee deebisaa godheef. Abadan an dhiifama sumaaf hin goone jeen. Hattaa tatazawwaja ibnatii intala tiyya hanga fuutee haadha manaa godhattutti jeen. Maal dhumaa rakkoo qaba je'ee ofitti himee intala isaa tana fuudhuutu irra jira waan haraam tana garaa kiyya keessa naa jiraachuu caalaa intala tana fuudhee afuu irra barbaaduun qaba je'ee murteesse. Garuu fantabih tawaqqaf qaliilan jeen abbaan ooyruu sanii. Dammaqi waa hubadhu jeen mee xiqqisho wannin si hubachiisu jeen intalti tiyya ijji isii bal'aadha jeen. Afaan isiitiis hidhaadha waa takka dubbachuu hin dandeessu jeen. Gurri isiilleen duudaadha waa tokko hin dhageessu jeen. Amma hurreen golgolaa itti maramte gurbaa rakkate. Maalin itti godhe intala akkanaa kana jireenya kiyya keessatti jee cinqate. Qixaaxa aakhiratti nama waan namaa tuqe isa eeggatuu fi rakkina intala tana biratti wajjin rakkatan wal cinaa qabee laalee waan haraam garaa guuttadhee maamama warra ibidda jahannam dhiiga laga jahannam keessaa maddu aakhiratti habbuuqqachuu caalaa intala tanaa wajjin jiraadhee rakkoo fi adhaa isii irratti obsee Rabbii kiyya qunnamuutu irra naaf caala jee fudhate. Osuma akkanaatii guyyaan sargiidhaa gahee aruuzni gale. Osoo isan garsiisin aruuza galchan manatti. Yeroo mana galchuu itti ol seene. Yeroo itti ol seenu akka ajaa'ibaatti yeroo itti ol seenuu deemu maal jee yaade? Osooniif dachiin tun asiin gannaan liqimsite. Je'ee hawwuu ture. Intalti as baatee Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatu jetteen salaamtaa irratti qaraate. Gurbaan battalumatti bishaan tahee rifatee baaragee hafe. Yeroo kana jechoota abbaan isiidhaa isaan jechuu ture yaadate. Abbaan kan kee akka ati ballaa taate naa himi, akka ati afaan hin dubbanne naa himi, gurraan akka duudaa taate naa himi, maali taateen tun jedheen. Sadaqa abii jetteen intaltinis. Abbaan kiyya dhuga baana, hayyee dhugaa taanaan dafiitii naa dhugoomsisi naaf himi jedheen. Intalti yeroo arku xuuraliinii jannataa isa yaadachiifte bareedina irraa illee. Akkana jetteen. Arrabni isii hidhaadha dubbachuu hin dandeessu jechuun takkaa waa'ee haraam afaan kiyyarraa hin baane gurbaa halaal naaf hin tahe wajjin illee haasawa hin beeku jetteen. Gurri isii duudaadha jechuun takkaa muuziqaa fi taphoota. Shari'aan kallafamu, shari'aan jibbitu takkaa hojjadhee dhaggeeffadhee hin beeku jetteen intalti tun. Ammoo ijji isii bal'aadha jechuun gurbaa halaal naaf hin tahin takkaa laalee hin beeku, waan haraam Rabbiin narra godhe takkaa daawwadhee hin beeku jetteen intalti tun. Gurbaan battalumatti rifatee gammadee ture. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Atiin tun obboleettiin Islaamaa intala akkanaa tana tahuudhaaf naadir hin jirtu jechuun ni danda'ama. Gurbaan akkanaa kunis hin jiru jechuun ni danda'ama. Tanaaf jabaadhaa warra akkana Rabbi isaa sodaate Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.